Ministeri ministera dhimma dubartootaa fi hawaasummaa Dr. Rigoogee Tasfaayeen ayyaanni ji'a dargaggoota Afrikaa 16ffaan onkoloolessa 22 bara 2015 irraa eegalee waltajjiiwwan adda addaatiin Itoophiyaatti kan kabajamu ta'u himani. Dargaggoota Afrikaa, dargaggoota Itoophiyaa hundaaf, dargaggoota ardii Afrikaa biyyoota addunyaa garaa garaa keessa jirtan baga ayyaana ji'a dargaggoota Afrikaa geessan jechuun barbaada. Ayyaanni kun onkoloolessa 22 bara 2015 irraa jalqabee ji'a tokkoof Itoophiyaatti kabajamu. Itoophiyaa dabalatee humna namaa Afrikaan qabdu keessaa 76 ol dargaggoota ta'uu eeruun humnaa fi beekumsa dargaggoonni qaban itti fayyadamuuf xiyyeeffannoo fi qindoominaan hojjechuu barbaachisa jedhanii. Sirna itti fufiinsa qabu Afrikaa keessatti diriirsuu waan qabnu dargaggoonni humna beekumsaa yeroo gaarii qabdanitti fayyadamuun ciminaan hojjechuutu isinirraa eegama. Dhaabbileen mootummaaf dhuunfaas humna ciminaa fi beekumsa dargaggootaa misoomaaf guddina biyyaaf oolchuuf xiyyeeffannoof qindoomina guddaa ta'een hojjechuu qabdu. Ayyaanicha sababeeffachuun magaalaa Arbaa Mincii, Asuusaa, Gambeellaa fi Dirree Dawaatti mata dureewwan itti fayyadamummaa dargaggoota cimsan irratti xiyyeeffachuun sosochiin bal'aan akka taasifamus himaniiru. Milkaa'ina ayyaanichaaf dhaabbileen mootummaa dhuunfaa fi dargaggoonni gahee isaanii bahuu akka qabanis waamicha dhiyeessaniiru. Ayyaanichi hirmaannaa dargaggootaa si'ataa fi hirmaachisummaa namummaa gaariif mata duree jedhuun kabajama.